بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kabajamtoota hordoftoota barnoota keenya siira rasuulaa, kuni barnoota keenya kutaa torbaffaati. Nuti barnoota keenya siira rasuulaa keessatti jalqaba irratti barnoonni keenya kana keessa turre hundee arabaa kana maal keessa akka dhufanii fi akkasuma eessarraan dhufanii gosti Qureesh kun argamte kan jennu hedduu ilaalaa turre. Akkasuma mootummoota isaan keessatti argamaa kan ture hedduu ilaalaa turre. Akkasuma darsiin keenya akkuma itti fufetti jira jechuudha. Ummata Qureesh kanaa fi akkasuma ummata Jurhum keessatti biyya Makkaa kana keessatti hedduu yeroo kaan lolatu argamaa, yeroo kaan akkasumattiin hedduu jaarraa hedduu dabarsaa turan jechuudha. Baada sanii ummata Jurhumii biyya Makkaa irraa ni yaasanii, ni ari'an hedduu jechaadha. Ummanni gara biyya Yamaniititti imalan jechuudha. Booda dirqama seenaan tunis ni dheeratti, walaakinnahu gabaabinaan irra kunnaa jechuudha. Ummanni kun, ummanni Jurhumii, dirqama biyya malleen tana keessa ummanni Jurhum kun warroonni soddaa Nabi Ismaa'ilii jechuudha. Biyya kana keessa, biyya Makkaa keessa waggaa dheeraa, jaarraa dheeraa riqatutaniin booda zamana Qureeshotaa keessatti ni ari'amanii keessaa baafamanii gara biyya Yamaniititti deeban. Ergasii ummannummaan Arabaa kun, gostummaan Qureesh kunis addaan qoqoodamiinsi isaanii baay'ataa dhufee, baay'ataa dhufe, hedduu takkan heddummaataa dhufee, mootummalleen adaduma kun humni kun baay'atee kaan injifatuun wal mo'ataa turanii mootuma Makkaa kanalleen dhuunfataa turani. Baniin Khuzaa'aadha san keessaa warroota aangoo Makkaa tanarratti waggaa dheeraaf qabaataa turanii, garuu ammoo zabana Qusayy ibnu Kilaabii keessatti Banii Khuzaa'aa kanallee mootumti irraa fuudhamte. Qusayy ibnu Kilaab kuni ogguu guddatee dargaggeessa ta'etti, ummata Khuzaa'aa kana dargaggeessa ogguu ta'etti, qabeenya hedduu argatee beekamaa namaa ogguu ta'etti, namni Kaabaa tana mootuma isiitiif biyya kana dhuunfachuu danda'u ana jechuu ummatatti of beeksisee gosa Banii Kinaanaa fi akkasuma fakkaatota isaaniititti himachuudhaan Banii Khizaa'aa irraa lola itti eegale. Ergasii lola saniin ni dhuunfate Makkaa mootuma irratti tahu. Ergasii ummata Qureeshii keessa Banii Qusayy ibnu Kilaab kuni mootummaa ta'ee biyya tana hoogganaa ture. Wagguu kana keessatti, hoggana isaa kana keessa garuu ummata Arabaa kana, ummata Qureeshii kana hedduu walii galchuudhaaf ni yaale, waa hedduu taasisee illee ture. Inni tokkoffaadha wanti inni dalage Qusayyiin kun asasa daara nadwati bijaanibi shimaalii min masjid ilkaaba, daara nadwaadhaa kan jedhamu mana maree waliigalaa ijaare jechuudha. Moggaa Kaabaatitti ni ijaare. وجعل بابها إلى المسجد، بل إسا قال مسجد كعبة لالجزي، وكان مجمع قريش، والقهي قريشي لا تهجتشورا. من دار ندوان إني إجاري كون غند ندوة لا جدمو لأن كان بيكمو mana maree waliigala ummata Qureeshii taasisee ijaaree amrii Qureeshii tana irratti waa hedduu akka yeroo har'aa keessatti hammayyaa haadhaan ilmi namaa waa hedduu hojjetutti jiru keessatti innilleen mootuma tana keessatti waa hedduu taasisa godhaa ture. Qusayy ibnu Kilaab kun hedduu ummata Qureeshiitiif waa hedduu hojjetaa ture. Inni kun hojii isaa tana keessatti irra guddaan waliigalchuu ummata Qureeshii ka duraan addaan faffaca'aa turte kana hedduu waliigalchuu keessatti baay'ee qooda guddaa hojjete. Akkasuma Kaabaan tunillee adaduma lolli hedduu isaaniititti dura argamaa tureen diigamaatumaan dhufte. Booda ammoo inniniin kun, Qusayy ibnu Kilaab kun, Kaabaa tanallee ijaarma isii ni jabeesse. فكانت لا تخرج ركب لأهل مكة في تجارة أو غيرها إلا تحت إمارته. Namni kamuu Makkaa keessa bahuudhaaf mootuma isaa jalattii fi hayyama isaatiin malee bahuu hin dandeenye. Hedduu takkan biyya san hoggana cimaadha hogganaa ture jechuudha. Akkasuma Kaabaa tanalleen girdoo hariiraa uffisuudhaan eegale jechuudha. Warqii uffisuudhaan Kaabaa tanallee hedduu kabaja guddaa godhee fi siqaaya alhujjaaji, warroota Kaabaa tan hajjanilleen isaan obaasuudhaan, dhuydoo isaanii taasisuudhaan, nama mallee sinqii hin qabne nyaata isaanii hojjisiisuudhaan hedduu waa hedduu hojjetaa ture. Kaana dhaalika liqusayyin, kun hunduu Qusayyiif tahee jira. Hedduu takka ummata qarqaaraa ture jechaadha Qusayyiin kun. وكان ابنه عبد مناف قد شرف وسادته في حياته. Ilmi isaa ammoo Abdi Manaaf illeen gammachuu guddaa ni argaa ture mootuma isaa kana, mootuma abbaa isaa Qusayyii kana keessatti. Qusayyiin irraa akka argame Abdi Manaafiidha. Ergasii ammoo hogguu kana keessatti Qusayyiin kun hogguu akkanatti ummata Qureeshii kana walii galchaa ture, hedduu ilma namaa warroota hujjaaja beeytii Rabbii hajjanilleen hedduu qarqaaraa ture. Akkanaan ammoo gosti tun hedduu biyya kana qarqaaraa ture jechuudha, ummanni Qusayyii, mootummaa Qusayyii kuni. Bada sanii ammoo erga isaatii ammoo namni itti aane Abdi Manaaf, ilma isaa Abdi Manaaf jechuudha. Abnaan isaanii idduu isaatii erga abbaan dabree wallabbiin ni uumamte. Baada sanii erga Qusayyiin kun dabre, walammaa halaka, hogguu inni halaakametti ilmaan isaa keessatti xiqqoo walabdiin ni eegalamte. Walaakinnahu عبد مناف نافس أبناءه بني عمهم عبد الدار في هذه المناسبة، واقترحت قريش فريقين وكاد يكون بينهم قتال. Hogguu kanallee waldhabbiin hedduu isaaniitti uumamuudhaan jidduu isaaniititti addaan babahiinsi waraanni illee ni eegalame. Garuu ammoo booda waliigaltee uumuudhaan jidduu isaaniititti aangoo walii qooduudhaan biyya kana hoogganaa turanii, walii qooduudhaan Banii Haashimiitiifilleen. Fakkaana Haashim ibn Abdimanaaf, Haashim ibn Abdulmanaaf illee Abdulmanaaf irraan erga dhufee siqaayaan warra hujjaajaa obaasuudhaan aangoon isaa kennamuudhaan wantoota akkan akkanaa keessatti hojjechaa turan jechuudha. Abdimanaafiin kun jaddii rasuulaati, akkuma beekamu akaakayyuu rasuulaa isa sadaffaa akkasuma ka beekamu. وبعده أبناؤه حتى جاء الإسلام. Ergasii kaasee ilmaan Abdi Manaafi baada saniilleen akkasumattiin kidmaa Kaabaa tanaa irra turani hanga islaamummaan dhufetti jechuudha. Xayyib, diyaanaan hoo akkamitti ummata Qureeshii keessatti argamaa ture? Amantiin kun jechuudha. Amantiin isaan hordofaa turan maal ture? Mee gosoota amantii isaanii haa ilaallu ummata Arabaa kan. كان معظم العرب يدينون بدين إبراهيم عليه السلام. Dur irraa kaasee ummanni Arabaa kun baay'inaan amantiin isaanii amantii Nabi Ibraahimii ture. Amantii ummanni Arabaa guutumatti dur irraa kaasee zamana Nabi Ismaa'il irraa kaaseetiin hordoffiin isaanii amantii Nabi Ibraahimii ture. Hanga ambiyoonni hedduu dhufanii biyya Israa'el kana keessatti ambiyoonni xiqqaan hin argamne, Nabi Ibraahim irraa kaasee hanga Nabi Ciisaa gahutti ambiyoonni daangaa hin qabnetu ergame. Isaan kana hunda keessaa amantiin isaanii amantii kam ture? Amantii Ibraahimii ture ummanni Arabaa. Nabi Ibraahimii alayhi salaam Makkaa keessatti. وانتشرت في جزيرة العرب، biyya Arabaa hunda keessatti faca'aa turte amantiin Nabi Ibraahimii kun. فكانوا يعبدون الله ويوحدونه، Rabbii tokkocha gabbaraa qulqulleessaa turan isaan. ويلتزمون بشعائر دينه الحنيف، amantii isaa ka dhugaadhaa san ka Nabi Ibraahim ittiin ergame san isarra zamana dheeraaf turan. حتى طال عليهم الأمد ونسوا حظا مما ذكروا به، hanga zaman isaan irratti hidhatee yeroo dheeraa san keessa turanii, garuu ammoo waan san irraa uf duuba deebi'uun ni eegalame. Amantii Nabi Ibraahimii san irraa uf duuba deebi'uu eegale ummanni Arabaa kun. Garuu tawxinni isaan keessaa hin banne, tawxinni isaan keessa jiraa ture. Waa'ee amantii kanarraallee gosoonni muraasni isaan keessa argamaa ture. حتى جاء عمرو بن لحي رئيس خزاعة، hanga Amr ibn Luhayyiidha, ummata Khuzaa'aa keessaa dura bu'aan isaanii hanga dhufetti. Amr ibn Khuzaa'aadha kun, Amr ibn Luhayyi kuni Banii Khuzaa'aa irraa, gosa Khuzaa'aa irraa hogguu mootuma biyya kanaa moohetti. وكان قد نشأ على أمر عظيم من المعروف والصدقة. Inni kun hedduu amrii gaggaarii hedduu hojjetaa ture. Amr ibn Luhayyi kun toltuu dalaguu irratti, sadaqaa namaaf qooduu keessatti, والحرص على أمور الدين، amrii diin kana irratti hedduu nama jajjabeessuu irratti hedduu jabaa namaa ture Amr ibn Luhayyi kun. فأحبه الناس ودنوا له ظنا منهم أنه من أكبر العلماء والأفاضل. Hedduun namaa amrii isaa jaalatee, isa jaalatee isaaf masakamaa ture. Ulamaa kenna jedhanii akkasitti ilaalaa turan. Hedduu namni waan inni jedheen kana fudhataa ture ilmi namaa Amr ibn Luhayyi kana. Haga yeroo kanaatitti ummanni diin Islaamaa, diin amantii Nabi Ibraahim malee waan biraa hordofaan turre arabni kun. Amr ibn Luhayyi kun illeen amantii Nabi Ibraahimii kan irratti ilma namaa akkaan jabeessaa ture. Dhageettii guddaa argate biyya keessatti. Waan inni jedhe ilmi namaa ni fudhata ture. Yeroo sanitti hojii irratti oolcha. Garuu san keessatti Amr ibn Luhayyi kun karaa kanarratti isaan jabeessaa ture kun. Laakinnahu thumma innahu saafara ila Shaam. Gaaf tokko ka'ee Amriin kun mootummaan isaanii kun kan ammallee biyya tana biyya Makkaadhaa tan hoogganaa ture, uummata Arabaa kana waliigalchaa fi diin kanarratti diin Islaamaa irratti isaan jabeessaa ture. Gaaf tokko ka'ee gara biyya Shaamii saafare. Gara biyya Shaamii kana hogguu imaletti فرآهم يعبدون الأوثان فتحسس ذلك وظن أنه حقا. Biyya Shaamii hogguu dhaqetti uummanni biyya Shaamii kun taabota gabbaran, dhagaa fi muka kana gabbaran, isaan Rabbitti tawassula taana jedhanii waan adda addaa dalagan. Uummanni Shaamii kun uummata Yahudaa fi Nasaaraati jira isaan keessa. Baniin Israa'elii baay'inni isaanii kun Yahudaadha, kun Nasaaraadha akkuma beekaman. Zamana Nabi Ciisaan Rabbi ol fuudhe irraa kaasee isaan wanti isaan gabbaran amantii dhagaa fi muka, suuraa Iisaatiif Maryamii maal jedhanii gabbaraa turan. Hogguu biyya san dhaqetti Amr ibn Luhayyi kun Rabbiin subhaanahu wa ta'ala qalbii namaa walii gad garagalchu, waan ilmi namaa dhagaa muka gabbaru kana qalbii isaa keessatti waan dhugaa jechuun qalbii isaa yaadde. لأن أهل الشام محل الرسل والكتب. Biyyi Shaamii tun akkuma beekamtu iddoo ambiyoonni Rabbiitii fi kitaabni Rabbii itti baay'atudha. Ambiyoonni Rabbii irra baay'inni Rabbi addunyaa tana keessatti erga biyya Shaamii irratti irra baay'inni ambiyoota yoo dhibbarraa 90% jennes sanii olillee yoo jenne ni danda'ama. Ardii Shaamii irra ergaman ambiyoonni, kitaabni baay'inni ardii Shaamii irra bu'e. Tanaaf biyyi tun biyya ardii ambiyoota Rabbiitii fi kitaabni Rabbii itti baay'atu. Dhugamaa wanti kun amantii karaa dhugaa Rabbi biraa bu'e ta'uu hin oolu wanti kun jechuu qalbii isaa keessa uumamte. فقدم معه بهبل. Gabbartii taabota isaan gabbaranii dhagaa muka tolfatanii uummanni Shaamii gabbaran kana keessa qalbii isaatitti toltee wanti kun dhugamaa Rabbi biraa ta'uu hin oolu jechuudhaan jahlii isaatiin, wallaala isaatiin taabota maqaan isaa Hubal jedhamu tokko fudhatee uffaanaan gale. Gara Kaabaatitti, gara Makkaatitti galate jechuudha. Inni bulchaa biyyattiiti, biyyi hundi isaa amrii tole jetti. وجعله في جوف الكعبة. Fideetiin qixxee Kaabaadhaa kaaye. ودعا أهل مكة إلى الشرك بالله فأجابوه. Ummata Makkaallee ni yaame, waan kanaan gama Rabbitti tawassulaata taanaa. Ummanni kun ummata Rabbiin ambiyoota keessa baay'isee kitaaba rabbuusaa ture. Ragaa wayii qabaatanii yennaan gabbaraa turan malee akkanaanii miti. Tanaafuu nulleen koottaa kinoo waan kana ummata kanarraa galeeni waan kana gabbarree isaan Rabbitti tawassulaata taanaa jedhee ilma namaa yaamuu eegalem. Rabbiin qalbii namaa olii gadi garagalchu qalbii isaa jallisa jechuudha. Tana keessatti darbe. فأجابوه. Isaa tole jedhee ilmi namaa hunduu irraa fudhate. Gaafa Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa gara jallinnaatiin nama kaasee wanti nama qajeelchu hin jiru waan ta'eef. ثم لم يلبثوا أهل الحجاز أن اتبعوا أهل مكة. Warri Hijaazii illee, warri duraan Makkaa keessa jiraataa turan, ummanni Jurhumii fi ummanni Hijaazii kan biyya Yemaniidhaalleen warri waa warri Makkaa gabbaruu eegale kana hogguma san dhagahanii isaan illee gabbartii eegalan. Warri Makkaadhaaree adda duree isaanii adda duree Arabaa waan tahaniif, yaani ummata yeroo san keessatti hogganu waan ta'aniif, ergasii isaan irraa qabsiifatanii ummanni Hijaazii illeen waan kana eegalan. وكان هبل من العقيق الأحمر. Hubaliin kun waan irraa tolfame waan dhagaa diimaa tokko takkaahuu biyyee diimaa tokkorraa walitti qabamee kan tolfamedha. Suuraa namaa fakkeeffamee kan dalagame, harki isaa harki mirgaadhaa kan cabee jiru fakkeeffamee kan hojjetamee jiru. Qureeshi waan kana agartee فجعلوا له يدا من ذهب. Harka irraa cabe fakkaatu kanatti dhahaba tolchanii fi harka dhahabaa tolchanii fi warqiidhaa tolchanii fi akkanatti taabota Makkaa keessa, Kaabaa keessa kaanii gabbaraa turan jechuudha. Akkanaan amantiin ummata Arabaa gara jallinnaatti deebi'e. Achi duratti ammoo amantiin isaanii amantii Muslimaa qulqulluu. Amantii Nabi Ibraahimii, Nabi Ismaa'ilii ture jechuu. Karaa Nabi Ibraahimii irra hordofaa turan jaarraa dheeraadhaaf. Sanirra dhufan. Hogguu manni Banii Israa'ilii ambiyoonni kun ergamee kun itti ergamu hundaa, isaan ambiyoota isaanii didanii jallatan hunda, isaan ammoo biyya Makkaa kana keessatti warri Arabaatun amantiin isaanii amantii Islaamaa qofa ture. Garuu zabana kanarraa kaasee Amr ibn Luhayyii kana Rabbi isaan irratti taasisuudhaan, sabaa taasisuudhaan, taabota kana hogguu fuudhee galeen, waan isaan gabbaran kana, Hubalii kana kaahee, Ka'baa keessa kaahee, ilma namaa itti yaame. Ilmi namaalleen achumarraan ka'aniitiin waan kana gabbaruu eegalan. Ergasii ammoo Qureeshilleen hunduu akkana gabbaraa turan. وكان أول صنم للمشركين وأعظمه. Hubaliin kun irra guddaa taabota jalqaba ummata Arabaa keessatti gabbartiidhaan eegalame. Hin tolchanii, hin bareechaniitiin, waa warqii farratti godhaniitiin akkanaan gabbaruu turan. ومن أقدم أصنامهم منات. Ergasiilleen ammoo taabota maqaan isaa Manaat jedhamu tolfatan. كانت لهذيل وخزاعة. Gosa Hudhayliitii fi Khuzaa'ati tolfate. Kanalleen akkasuma malleen. ثم اتخذوا اللات. Taabota Laati jedhamu ni tolfatan ummanni Xaa'ifii kunilleen, ummata Xaa'ifiiti kunilleen kan tolfate Laatii kan. وكانت للثقيف. Gosa Thaqiifiitiif taasifataa ture ummanni kun. Akkanaan jallinni addunyaa tana keessatti yeroo san keessa ummata Arabaa keessatti babal'ataa eegale. Ergasii hoo akkam turan? Maaltu isaan keessa ture kan jennu tarsiin teenna insha Allah akkuma fuufetti. الله يا رحمن.